Nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koodha galata waaqayyoo baga eegamtanii har'a geessan isiniin jedha har'a immoo guyyaa sanbataatidha sanbata keessaa immoo guyyaa Iyesuus Kiristoos du'aa ka'eera jechuudha du'aa ka'eera fannoo qaraanii irratti anaaf jedhee siif jedhee dhiiga isaa dhangalaasee anaaf akkan jiraadhu na godhee si akka jiraatu si godhee waaqayyotu inni har'a du'a mo'ee ka'e jechuudha. Baay'ee gammadeen jira sinis akka gammaddan abdiin qaba. Baay'ee namatti tola. Yesus ofiisaatii du'ee du'a na oolche. Yesus ofiisaatii du'ee du'a si oolche. Kanaaf guyyaan har'a anaaf guyyaa addaa siifis guyyaa addaatidha. Kanaaf gammachuu qabnan isiniin jedha. Maaliifi bakka keenya bu'eessa waraaname bakka keenya bu'eessa waan hundumaa makaraa hundumaa ofirratti baatee du'ee immoo hin hafne du'aa ka'ee dhaabonuuf kennee isiniin jedha. Dubbatameen dhugaa baay'eedha. Du'aa ka'eera Iyesuus du'aa ka'eera Iyesuus du'aa ka'eera Iyesuus du'aa ka'eera. Guyyaan raga adda akkuma beektanii Itoophiyaa keenya keessatti asiif achi deemanii kottaa buna dhugaa hin nyaatu hin dhugu bakka ammachaa'uma keessa jiru gaa nun immoo gola namaa keessa jirra isa deemnaa miti sin warri akka koo homaa miti barri hin darban isiniin jedhanus gaaf tokko guyyaan jira maatii keenya bira deemnee uffata zanaa jennee nus guyyaatti dabarsinu guyyaan jira kaayyoodhaaf manaa baane kana yaadachaa of jajjabeessina isiniin jedha obboloota koo. Amma nu danda'amitti immoo nunis immoo nyaanna hin dhugna jechuudha. Isas immoo isinittiin agarsiisa waliin haa nyaannu waliin haa dhugnu kuno qopheeffadheen jira. Isinitti mul'ata laata? Amma humna kootti qopheeffadheen jira, inqulaaleen jira, haybiin jira, dooroodha beektu. Waraabera sinifan gadhiisa garuu kana nyaataan jira waan ta'eef waliin haa nyaannu isiniin jedha. Iyesuus du'aa ka'eera guyyaa gammachuuti waan ta'eef waliin haa gammannu. Peepsiin akka kanatti qophaa'ee jira kottaa nyaadhaan isiniin jedha. Hundumti keessan hiriyoonni koo hundumti keessan kottaatii nyaadhaa asumarraan isiniin jedha. Warri duraanii damee tuubii jalatti argamtan asirraan kottaa asiin subscribe naa godhaan isiniin jedha na jajjabeessa. Maaliifi gara kanatti qayyareen jira waan ta'eef subscribeidhaan na jajjabeessa na bukkee dhaabadhaan isiniin jedha sumaanis waliin nyaanna kottaan isiniin jedha nyaataan haasa'a too nyaatiin dura kana fakkaadhee dhufee ragaa amma kotti mataa gosa akkas godhadhe natti bareedeera garuu nyaata irratti immoo mataan gufanii ingidiin dingata kanuti koo keessa bunaan nyaachisuuf waan ta'eef gatuu godhi jechuudha. Kanaaf iyyuu raasuun qabu jechuudha. Akkas fakkaata kun kottaan nyaanna. Hodhaa kutadha dura. Okay. Yaa waaqatinaa eebbisii buddeeni keessa jedhan siin agarsiisa kwa hiikee jechuudha. Kanadha maan jedhu nama nyaachisa. Kottaa bijanna በጣም ነው የምጭመው ofuma goongoon gusha kaanina gushare እንግዲህ ጉሻ አንበረኒ ብደን መቁ ቀወደኛችሁ ይሏን ፈጥራ ነጥን ኮልፊና ባይሚያ ባል Kanas tuttuqadhe ndaanqoo salaan guddiin beektu garbadee kana hayb
har'a waan adii uffatama waan ta'eef harri qaamusi minaami. Shurraabii adii uffadhee dhaqqa. Shurraabiin adii wanaaf qaamusiidha jechuudha. Kanaafiyyuu gammadeera jechuudha. Isinis akka gammaddan abdiin qaba. Kunuuti singurshaan durakkoo dura singurshaan ofii kootti munyachaa sarraa. Wow. Biddeen nama kutamatti itti kutachuu wallaalanii tokkaataa gidi. Kota dooroo ishii isin gurshu dooroo. Waliin makeenya dhamdee ayyuujji akkasitti godhan. Faarfannaan sunii banasti tokko dhaggeeffadhaa sin jedha faarfannaa kanatti bu'aadha. Nyaatarraa akka gammasan ijaanaa godha. Ani faarfannaa dhageenyaan mafiini. Nyaata urraan fedhe galtanii eebbifame aboo mucaaqashtii nyaata kana biqoo akkasitti baartan abdii guddaan qabaa yeddeenyaa tokko haadha tokko abbaa tokko namatti tola guyyaanarra isa du'ee waaqayyo lubbuu hamaa jecha ofii keenya amma gammachiisuu qabna maaliif yoo gaddine inta waan ta'eef nuufis immoo aangoo keenyaaf xurumti waan ta'eef isiniin jedha obboloota koo kana fakkaataa guyyaa har'aa guyyaa gammachuu isiniif haa ta'u guyyaatti waan hundumaa isinii guutamu isiniin jedha obboloota koo. Nyaanni xinnoo yoo qammasan malee daabboodha bunadha beekaa akkasumatti nu warra jennu immoo ilaallee mukoona beektu miti chik nama godha. Turtii gaarii isiniin jaalladha isiniin kabaja.